weerartuu juuntaa fi humni shanii hawaasa nagaarraan dararaa garaagaraa geessisaa qabeenya saamaa isa kaanis gubaa uummata rakkoof saaxilaa jiraachuu fi hammeenya rakkoo isaan irra gaheerraan hawaasni bineensa lagaan iyyuu madaaluuf safeeffate. Kun waan bineensa irra wayya isaanirra bineensa mukaa sanirra wayya isaanirra kun waan nama jamuun qabu waan haalan isaatiin nama fakkaataa namaa miti kun waan namaan naane kan namaan rifan bineensa nama nyaatu jenneetuma akkasitti olaalle malee namaami kun shanee tananii ishee uumama Oromoo jamtee maqama Oromollee maqaa balleessituuf hin qabdu akka keenyatti siin waan badduudha Oromoo siin jamtu Oromoo man jamtu siin maqaa Oromoo balleessaa jirti kanumaan hannaa fi hannuma wanni ishiin beektu garama fi guuttatuu barbaaddi malee waan uummata Oromootii xinnama takka waaqicuu miti siin sabuma Oromollee waan jamtu hin qabdu hattuudha ishiin waan hattuudha kanaafuu ishiin qaamni mootummaa ishiin urraatu barbadaa'uma qabdi siin hunjumtama kanaa wajjin siif isiin nutti tokkuma waan nutti ilte hin qabdu wanni nu dhamaasaa jiru kan qabeenya keenya nu jalaa saamaa jiru ishim na keessan deemtee wajjin ishikkana nutti hojjetaa ture hin balaaleffannan ishii. Gareen saamichaa fi hanna dhaadannoo godhatee deemu kun qabeenya nama dhuunfaa fi mootummaa carraa argate hundatti fayyadamuun tokko lamaan funaanee fudhachuu fi isa kaanis akka deebi'ee tajaajila hin kennineetti caccabsuun karaa irratti dhiisanii deemanii. Godina saba Oromoo iddoo Waladdii jedhamutti badii gareen juuntaa fi shanee waliin ta'uun balleessaniin piroojeektiin dhaabbata eelfooraadhaan ijaaramaa jiru irratti badii gareen kun geessiseen qabeenya hedduutu barbadaa'e. Piroojeektiin kun horsiisa lukkuu bifa ammayyaa ta'een birrii biiliyoonaan lakkaa'amuun ijaaramaa kan ture yoo ta'u amma garuu hin jirre ta'eera. Dhaabbanni kun dhaabbata guddaa uummata biyya kanaaf keessattuu immoo uummata naannoo kanaatiif tajaajiluudhaaf asitti piroojeektii hundaa'edha. Piroojeektiin kun gara qarshii biliyoona tokko oliidhaan kan jalqabame hanga ammaatti qarshii miliyoona 600 ol itti ba'ee jira. Namoota carraa hojii uumutti kaasitoyi gara namoota 300 oliif guyyaatti carraa hojii uumetti kan hojjetamaati jiru. Akkuma ilaaltan kaa piroojeektii teekinooloojii ammayyaatiin deeggaramee meeshaa biyya alaatii sharafa biyya alaatiin bitamee dhufee asitti walitti hojjetamudha. Innaa meeshaalee biyya alaa dhufu keessaa parsantiin 90 ol already seenee jira. Manneen akkanaa agartan kana gara 21 kan jiran kun immoo sappoortii isaaniiti. Akkuma jirutti akkuma agartan kana barbadaa'ee jira. Meeshaaleen keessa jiru baay'ee haala nama gaddisiisuun haala kana jedhanii ibsuu hin dandeenyeen barbadaa'ee to'ee akka ilaaltan kana fakkaachatti jira jechuudha. Kun dubbachuudhaaf baay'ee nama ilmi namaa dhalli namaa sanyiin namaa piroojeektii akkanaa uummata fayyadu guddina uummataatiif tajaajila adda addaa uummataaf kennuudhaaf carraa hojii uumuudhaaf gabaa biyyaalessaa kanallee qabbaneessuudhaaf hojjechuudhaaf itti murateetu asitti hojjechaa jiru kana kana gochuu isaaniif baay'ee kan nama gaddisiisudha. Kuni qabeenya dhaabbata tokko doon taane qabeenya uummata naannoo keenyattis uummata naannoo guutuu biyyaa jechuu danda'ama. Garuu haala ilaaltan kanaan akkana ta'ee argamuu isaa baay'ee kan nama gaddisiisudha. Waajjiraaleen mootummaa tajaajila hawaasaaf kennan bifa guutummaan guutuutti jedhamuu danda'uun tajaajila kennaa hin jirani. Keessattuu badii gareen juuntaa kun raawwateen akka godina addaa saba Oromootti tajaajilli fayyaa kennamaa hin jiru. Meeshaaleen mana yaalaa hedduun garee kanaan hatamanii kaanis akka faayidaaf hin oolletti caccabanii argamu.
aanaa Arxummaa Forsiitti meeshaaleen buufata fayyaa aanichaa keessa jiran meeshaalee teekinooloojii addunyaan yeroo ammaa fayyadamaa jirtu keessattuu da'umsaaf kan fayyadan maallaqa miiliyoonaan lakkaa'amuun bitamee hojii eegaluuf kan ture yeroo ammaa gareen juuntaa faayidaan ala taasisee biraa deeme. Kan amma argamnu kutaa sarjarii baqaqsanii hodhuu haadholii ulfaati. Tajaajila eeggaluuf ture kutaan kun ji'oota muraasa booda ogeessa eeggachaa turre. Meeshaaleen asitti arginu kun hundi isaanii kaalibireet godhamanii gara tajaajilaatti seenuudhaaf qophaa'anii turanii erga juuntaan dhufee meeshaalee guguddaa asitti argitan kana baay'ee isaanii akka hin dalagne bakka taa'amanii bakka itti arreenji godhamanii taa'anirraa bubuqqisanii erga baasanii ilaalanii booda tokkoonsaa keessaa yoo irratti waan hin dalagneef akkasumas yeroo sanatti ibsaan waan hin jirreef raan godhuu waan hin dandeenyeef asitti diidatti dhiisanii deemanii baay'eensaa akka argitan kanadha. Fakkeenyaaf kun sireetti wanneen sarjariin irratti hojjetamudha. Haadholiin noormaalii da'uu hin dandeenye sarjariidhaan da'uun yoo isaan barbaachise siree irratti dahanidha. Sireen kun maagneetik siistamiidhaan lafarratti kan qabsiifame. Kunin sossoo'ama humna namaatiin wanta sossoo'u miti lafatti qabameera. Kun immoo meeshaa anesteeziyaati. Kunis kanneen argitan kun altiraasawundiidha. Kunis kan gararraan arginu kun meeshaalee sarjariidhaaf ta'anidha. Meeshaalee kana tokko isaa yoo dhiiste tokko kophaatti kan hojjetu miti. Akkasumas ibsaa malee cheek godhuu hin dandeessu. Qabeenyaan yoo tilmaamame ibsaawwan kana dabalatee gara miiliyoona 7tti tilmaamama akka ogeessi nutti himetti. So kana yeroodhaaf bubuqqisanii diidatti baasanii erga laalanii booda qabanii deemuu hin danda'an waan ta'eef dhiisanii asitti deemaniiru jechuudha. Kutaan kun tajaajila jalqabuudhaaf wanti hundi guutamee ogeessa qofa eeggachaa ture. Ilmoon namaa hanga sammuu qabaatee nama jedhamee yaadamutti dhaloota boriif yaaduun dirqama namummaati. Gareen juuntaa kun garuu gonkallee kana yaaduuf yeroon qabani. Talaalliiwwan vaayirasii koronaa dabalatee kan ijoollee fi haadholii da'umsarra jiraniif kennamu barbadeessuun aanaa Arxummaa Forsiitti talaallii gosa garaagaraa buufataalee ja'aaf qoodamuuf taa'eeru hamma danda'een saamuun kaanis tajaajilaan ala taasisanii. Amma kan argamnu kutaa istoorii talaallii daa'immaniitti akkasumas talaalliiwwan gosa garaagaraa kan itti kuufannu akka aanaatti buufataalee ja'annaniif kan itti kuusnu kutaa kanadha. Akkuma agartan firiijoonni asitti argaman kun talaallii tursiisuudhaaf nu fayyadu. Kanneen keessaa tootaalii firiijii qabnu hunda balleessanii jiru, diddiiganii jiru. Kana booda waan dalagu miti jechuudha. Asitti kan agartan kun koopparii isaati. Kun hundi bubuqqa'ee akka agartan kana babbadee jira. Wantoonni hojii kanaaf firiijii kanaaf barbaachisan baay'een isaanii hiikamanii haala amma agartan kanaan diidatti kan harca'an yommuu ta'u, qorichaaleen garaagaraas bifa kanaan kan lafatti gadi baafamanii harcaafamanidha. Ammas akkuma agartan kana keessatti talaalliileen garaagaraa haala kanaan banaa ta'anii wantiin isaa firiijiin irraa soolaariin isaa irraa citee chaarjii moobaayiliitiif chaarjiiwwan adda addaatiif itti fayyadamaa turanidha. Tootaalii kun daameej ta'eera badeera. Kana booda kan tajaajilu miti suphamu malee jechuudha. Qorichootiin as keessa jiranis baay'een isaanii kan da'umsaaf ta'an kan talaallii adda addaa kan badan ta'uudha kan agarru. Akkasumas meeshichi firiijiin mataan isaa badee jira. Soolaar siistamiin isaas badee jira. Firiijiin koronaa COVID-19 as keessa ture. Faayinaalii sunis badee diidatti bahee kan faffacaafamee fi kan faayidaa akka hin laanne kan godhamee jirudha jechuudha. Badii gareen juuntaa TPLF fi shanee dalageen buufataaleen fayyaa godina saba Oromoo keessa jiran saamicha hamaaf kan saaxilaman yoo ta'an yeroo ammaa kenniinsi tajaajila fayyaa dhaabbateera. Buufata fayyaa aanaa Arxummaa Forsii magaalaa Caffaa Roobiititti argamu akka fakkeenyaatti yoo fudhannee badiin kun ilmoo namaatiin qaqqabe jechuuf namatti ulfaata. Kutaa kuusaa qorichaa buufata fayyaa Caffaa Roobiit keessatti buufanni kun yeroo lolli kun gara naannoo kanaatti dhiyaataa deemutti bittaa magaalaa Daseerraa qoricha qarshii miiliyoona 1.2 bitnee asitti kuusnee turre akka buufata fayyaa kanaatti jechuudha. Asitti kuusnee turre kan duraan qabnus qabna turre akkasumas kan gargaarsa adda addaatiin argannees qabna. Kunneen qorichoota HIV/AIDSiif ta'an kanneen biraatis kan akka agartan kana qorichoota miiliyoona hedduun lakkaa'aman tilmaamaman kun guutuu ture
asitti akka agartan leebil kan godhame kun gosoota qorichaati, gosoota tajaajilaa asitti leebil gama kanaanis kan godhaman kun hundi guutuu turani. Yeroo ammaa akkuma agartanitti kan lafatti daddaakames, kan harca'es, kan bittines jira. Asii kan jiru immoo kan baay'ee isaa immoo kan itti fayyadaman qabu. Kan ittiin fayyadamne immoo asitti babaasanii diidatti kan gaggatanii kan balleessan akka agartan kana. Sheelfiin isaa kun hundi guutuu ture, baay'ee bareeda ture, baay'ee guutuu ture, meeshaa olaanaa qaba ture. Yeroo ammaa kanatti sheelfiin kun akkuma agartan duwwaadha. Qullaa jira jechuudha, manni kun qullaa jira jechuu hin dandeenya. Kana booda yeroo ammaa kanatti yeroodhaan dafnee gara hojiitti seenuu haala itti dandeenyu irra hin jirru. Kunneen kilaasiin agartan kun kuusaa qorichaa buufata fayyaa kanaati. Kanatti aansee kan jiran kutaaleen lamman istoorii qorichaa, meeshaa yaalaa akkasumas sarviisii adda addaatiif meeshaawwan ta'an kan itti kuusne akka aanaa keenyaatti buufata 6 qabna. Buufataalee 6 meeshaa itti kuusnudha. Kutaa meeshaa itti kuusnudha. Kutaaleen sunniin hundi isaanii caccabanii badanii meeshaaleen keessaa hatamee zarafamee kan faayidaaf akka nooleetti kan godhamedha. Buufanni fayyaa kun buufata fayyaa beekamaa sadarkaa isaa kan eeggate buufataaleen fayyaa godina keenyaa 28 asitti dhufanii ekspiriyaansii irraa muuxannoo irraa horatan kan turee fi yeroo ammaa kanatti qabeenyi isaa baay'een isaa kan qisaasa'ee fi faayidaa kan laanni kan ta'ee argamudha. Buufanni fayyaa kun buufata fayyaa sadarkaa isaa eeggatee fi badhaafama waggoota arfan darbaniif akka naannoottis akka godinaattis badhaasa sadarkaa tokkoffaatiin argataa ture. Yeroo ammaa kanatti garuu akkanatti diigamee meeshaan isaa badee qisaasa'ee haalli itti jiru kan jiruu fi yeroo ammaa kana guutuutti tajaajila kan dhaabe. Namoonni dhukkuboota hamoo lubbuu galaafachuu malan qaban haati ulfaa da'umsaaf geesse keessattuu warreen gargaarsa yaala fayyaan malee dahuu hin dandeenyee fi dhibee tasaa mudatuuf carraan hawaasaa baay'ee yaaddessaadha. Buufataaleen fayyaa ollaa kana jiran kan akka buufata fayyaa cirratti haaluma kanaan meeshaan isaanii kan hatame, kan barbadaa'e, kan zarafame jira. Isaanis tajaajila dhaabaniirani. Aanaa kanatti uummanni 100,000 ta'u waliigalatti jechuudha tajaajila fayyaa gahaa ta'e argachuu hin danda'u. Da'umsaan karoorri keenya naannoo 3,300 biratti akka aanaatti. Haadholiin kun yeroo ammaa kana ambulaansiin badeera, kan gubate jira, kan bade jira, kan zarafame yeroo ammaa kanatti tajaajila laachuu haala dandeenyu irra waan hin jirreef haadholiin balaa guddaarra jiru. Namoonni dhukkuba kiroonik qaban balaa guddaarra jiru. Daa'imman talaallii fudhachuu qaban talaalliin isaan darbaatii jira. Rakkoo guddaa ammanan jedhamne keessa jirra jechuudha. Egeree biyyaaf bu'uura, egeree dhalootaaf hundee, burqaa beekumsaa, iddootti beekumsi dhalootaaf itti kennamu, mana barumsaa, madda beekumsaa, iddootti dhaloonni sammuu isaa gabbifatu, gareen juuntaa TPLF garuu iddoo fardeen isaa badiisaaf bobbaasu walitti qabatu gochuudhaan meeshaalee barnootaaf oolan bittimsee manneen barnootaa barbadeesse. ያው እዚህ ነዋሪነቴም እዚሁ እንደመሆኑ መጠን ጁንታው ወደዚህ ሲገባ ብዙ ነገር ለመታዘብ ችያለሁ። Jireenyi koo asuma waan ta'eef juuntaan asitti wantoota raawwatu ilaaluuf carroomeera. Manni barumsaa kun iddoo buufata isaanii ture. Miidhamtoota isaanii asif fidanii yaala kennuuf. Manni barumsaa kunii fi ragaaleen as keessa jiran hin jirree ta'aniiru. Wanti hundi barbadaa'eera. Gabateen gurraachis osoo nafin gaggaragalchanii irra ciisaa turan. Manneen barnootaa iddoo kanaan dura doofummaa fi wallaalummaan itti awwaalamu. Juuntaan garuu iddootti badiiwwan yeroo aangoora turetti shaakalaa ture deebi'ee raawwatu godhate. Ilmoon namaa utuu lubbuun jirtu iddootti gubatu godhe. Aanaa Jillee Dhummuugaa mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Baxxeetti boolla kosiin mana barumsaa itti gatamaa ture keessatti ilmoo namaa osoo gubanii hawaasni naannoo argineerraa jedhan ragaan lafa jirus kanuma mirkaneessa. Karaa urruu kootee deemu Affaar uummata Affaar Beerii Affaar nama 10 qabanii dhufanii keessa namni 2 nadhoodha 8 dhiira karaa urruu kootee darbee asitti naqanii watti namoo achi garagalu gallaba asumatti tumanii wayyoo tafana dalii wawwaatanii saniin boodatti nama lafa eeggatu isaan inni sodaadha ugaa san jotta kana kee jira ugaan dallaa maqadda yaa'u nama 2 isaan kaan illee arguun beeku nama 2 fuudhanii asitti dabarsanii bakka agartan kanatti deetee waan akka gaazarra buusanii ibiddi deetee irratti buqqisuu kana abidda ogaa qabatu aarri isaa kun gurraacha isatti akkamatti ka'a inni qalantaa akkasumatti qabu jecha biyaansi yoo xinnaate ibiddi sun hanga sa'a 2 ta'e kuma aarri isaa sumatti akkuma kun qabbaar masaara waadhamee kan nuti gubatu manxarri gubatee kana fakkaata akkaabii kana gwaasee akkaabii kana tasma quusammoo xiraan bakka san naman dhaabu sanii asitti immoo harka tokkoonis reenfa isaanii feetanii
ofiis kana hojjetanii hoggaa subii lafaa kaane gaafa abdayya subaadii hoggaa lafaa kaane mi'a waan qabne sun dumaa beekatanii bakka tanaa yaa'an. Nama lama immoo silaa jedhetumu isa arguun kiyya yaqiinidha. Nama immoo lama fuudhanii asirratti hoggaa anis ammoo arguun kiyya yaqiini. Walaakin na'u jaricha hoggaatumaan waan akka sakkootti hoggaa qaban. Hoggaa daddachanii waan akkanaatiin qaban isaan tumanii as saqaayyaan motorri bororro jaa waan akkanaatiin qabaa turan. Elektiriika waan akka elektiriika immoo elektiriika hoggaa sana hin jiru. Motorri biraa immoo rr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 
jajir kurga waatu jecha. Itoophiyaan hawaasni biyyaa teknooloojiin akka wal baruuf dargaggoonni rakkoo hojii dhabdummaarraa akka bilisa bahaniif dhaabbilee leenjii teknikaaf ogummaa iddoo hundatti banuun dargaggoonni abbaa ogummaa akka ta'anii fi hojjechaa jirti. Godina saba Oromootti dhaabbileen leenjii teknikaaf ogummaa dirree ogummaan irraa waraabamu ta'uun tajaajilaa turan har'a barbadaa'anii ragaan barattootaas dirree irratti faca'ee argama. Qabeenya ilaalamu kana keessatti as ilaaltan kun kan barattoonni itti leenji'anii ogummaa adda addaa fudhatanii gara hojii uumtummaatti kan deebi'an ture. Juuntaaf garoonni juuntaa ta'an bitamtoonni akka gaarii harkifaman qabeenya as keessa jiru kana otoo ittiin beekamin otoo ittiin yaadiin sammuun ala qabeenya kan akkana bittinneessanii kun ICT maakalii jedhama. ICT maakalii kana faayilli ammas keessa isaa kun faayila hojjettootaaf barattootaati. Faayila barattoota jiru kana akka jiruun gubanii isa kaan barbadeessanii kan gatanii deemanidha. Kutaan amma keessatti argamnu kuni kutaa farniicherii yookiin dipaartimentii farniicherii kan jedhamudha. Qabeenya ammas keessatti ilaalamu kun akka jiruun jara juuntaa jennu kanaan barbadaa'ee tajaajila ala akka ta'u kan godhame waan ta'eef yoo ilaaltan qabeenya as keessa jiru kun gara miliyoonaatti kan lakkaa'amu. Maashinoonni as keessa jiru kun haaraa maashinii hojjetee hin beekne ganaa leenjiidhaaf kan qophaa'e kana as keessa galuudhaan barbadeessanii deemaniiru. Yoo xiqqaate maashiniin as keessa jiru maashinii gara miliyoona meeqatti tammanamutu juuntoonni kun galanii barbadeessanii deemaniiru. Itti aanee kutaa kanatti kan aanee jiru kutaa elektirisitii dipaartimentii kan ta'es haaluma kanaan barbadeessanii hojiin ala tajaajila akka inni ilaalle tajaajila akka inni oolle gochuudhaan foddaa adda addaa cabsanii ittiin seenanii maashinoota kana as keessa jiru kana akka barattoonni ittiin leenjine uummanni tajaajila akka hin arganne juuntaa fi ergamtoonni isaanii isaan jala deeman kan akka shanee jedhaman jarreen kun barbadeessanii as keessaa badaniiru. Magaalaa Kamiseetti immoo kolleejjii Pooliteeknikaa magaalichaa meeshaalee keessa jiran hatuu fi barbadeessuun xiqqaate guutummaan guutuutti tajaajilaan ala ta'uun dirreerra jiru. እንደምታዩት ለምሳሌ ዲፓርትመንት ብናይ የሶስት ሙያዎች ትምር የእቃ ማስከማቻ ወይም ቱሉሩም በምንለው ነው። Muummeen kun iddoo ogummaawwan sadii meeshaa itti kuufatanidha. Baasiin guddaa kan itti ba'e meeshaaleen alarraa sharafaan galanidha. Meeshaalee teknooloojii baay'ee barbaachisoo ta'anidha. Kan hataman hedduudha. Kaan immoo barbadeeffamaniiru. Akka waliigalaatti kutaan hin cabnee fi hin saamamne hin jiru. Ragaaleen kolleejjichaa fi barattoota akka jiru hin badeera. Kolleejjiin kun iddoo kanarra ga'uuf waggaa 5 itti fudhateera. Dadhabbiin waggaa hammanaa tola lafatti bade. Waajjiraaleen mootummaa godina saba Oromoo guutummaa guutuutti caccabuu fi ragaaleen jiran barbadaa'uun yeroo ammaa tajaajila hawaasaaf kennuun dhaabbateera. Oromoon Walloo godina saba Oromoo keessa jiraatu saba duudhaa Oromummaa isaa eeggatee safuu fi safeeffannaa Oromduroo galaa godhatee saba roorroo bitaa fi mirgaan isatti dhufu lubbuu ilmaansaa gabbaraa ittiin ofirraa faccisaa turedha. Oromoon Walloo mootummoota impaayera Itoophiyaa duraanii ijaaruuf jecha lola banaa turan hundaan sababuma Oromummaa isaaniif qofa kan gatii baasaa turan yoo ta'u har'as garuu saba Oromummaatti citee itti cichee jiraachaa jirudha. Sabni kun jireenya isaa guutuu faccee alagaa ofirraa qolachaa kan jiraachaa ture yoo ta'u miidhaa alagaan isaanirra qaqqabaa ture kan barame ta'ullee miidhaan garee maqaa Oromoo waammachaa Oromoof qabsaa'aa jecha saba Oromoo barootaaf kabajamee jiraatu diina waliin michoomee qaaniitti uffise. Diqaalaatu nu gane diqaalaan nurratti hojjete nuufi walumaan hin jiraannu ijoolleen jireenya hin qabnu eegatanaa achi
yoo ilma kiyya ta'e summa wallaahi ilma kiyya yoo hangafa ta'e summa wallaahi kakadheen manaa baheera bakkaan wal geenyu malee wal biraa garan galu. Oromoo kan waraan Oromoon juuntaa wajjin tahee kan Itoophiyaa waraan sabni juuntaa wajjin tahee Itoophiyaa waraane inni kaan dhokateeti ishiin teenya ifa baateeti wajjin waraante juuntaa akkuma yeroo darbe san jedhe laqaaqqabnee gashinee irra biyya ishiitti ishii tanas wajjin laqaaqqabneen gashina ishii kanuma sinin jechuu barbaada. Oromoo walloo seenaa akkanaa muufoktuu dulloomtuu seenaa abba cuggaaree akkanaa kanan qabu ammaan dura Oromoo walloo goota Oromoo walloodhaa yoo waliin beellamte beellama guutaa yoo dubbatu dhugaa dubbataa yoo waliin ahdi walii galte singanu Oromoo walloo akka amantaattis akka jagnummaattis lakkoofsa takka irratti kan beeknu Oromoo wallooti seenaa qabna seenaan ammaan duraadhaa laallamuun hin danda'ama. Ishiin tun kan nutti dhufte Oromoon goromsii harree wajjin ooluu dhufuu baree garaa jetti. Jara kanaa wajjin bara 27 turreerra asuma kee nama godhatteerti ilmaan dhashites asuma keessa guddateera. Ilmaanuma shiisantu asiin nukka'e malee Oromoo seenaa akkanaan qabu. Afaan Oromoo dubbachaa diina Oromoon gumaa irraa qabu waliin michoomuun an Oromoo bakka bu'e jechaa maqaa Oromoo xureessuun xiqqaatee badiiwwan cigaassaa Oromoo walloo irratti raawwateef hawaasni itti rifateera. Seenaa Oromoo walloo gootummaan dubbatamutu har'a maqaa gartuu TPLF waliin hiriireen jalaa bushaa'e. Kuni hattuun Oromoo walloo bakka bu'u. Oromoo walloo bakka bu'u. Foon harree siree jennaan lafa jettee jaan. Foon harree. Isaayuu miidhamaa ture hangam rakkataa ture diinaan marsamee cunqursamaa ture. Wanni hin taane nama xiqqoo muraasa hattuudhaan eenyummaa isaadhaa balleessee jagnummaa isaadhaa dhoysee balleesse wallaalaan kun immoo hattuu kana beekee of jalaa balleessuu dhabuudhaan zim jedhee of keessatti ilaaluudhaan gootummaa Oromoo walloo awaalee balleessee ammas gootummaa dur jiru san deebifanna yoo jedhe hawaasni kun hattuu maqaa isaa awaalee gootummaa isaa awaale san har'a boolla keessaa baasee awaaluudhaaf tattaaffii akka godhatuun ergaa kee dabarsuu barbaadan asirratti. Kana wanni Oromoo walloo fayyisu. Hakalee ijoollee keenya awaalaa ture har'a immoo hawaasni kun of keessaa baasee akkasa awaalu. Hawaasni waan beekuu qabu Oromoo ta'uudhaaf akka diinaatti ol deemuuf gad deemuudhaaf abbaan maqaa hin taane fuudhee biyya irratti laxxafe murna Tigraay walitti hidhate hawaasa kana maqaa balleesse ta'uu isaadha hawaasni kun bal'aan beekuu qaba. Kan waraqaan eenyummaa ati qabdullee Oromoo ta'uu baata si beekan si sossoosuu kan si dhowu. Olis deemuu gadis deemuu hin dandeenye dallaa ibiddaa hunda isaa kana naanneessee ijaarame kana qaamni ijaare qaama amma yartuu Tigraay hattuu kanaan walitti hidhatee maallaqaan bitamee dhufe kana ta'uu hawaasni bal'aan kun beekuu qaba. Hanga ummanni Itoophiyaa hundillee beekuu qaba jechuudha. Gareen shororkeessaa juuntaa TPLF fi shanee gurguddoota jaarsolii biyyaaf kabajaa dhabuun dararaa geessisaa turuutu hawaasni maqaa saba Oromoo garee kanaan xureeffameef qaana'e. Biyyi keenya kun amma lolli ka'a. In ka'a lolli Affaar wajjin sin ka'a. Asiinis immoo ollaa Amaaraatiin sin ka'a. Yeroo sanitti ani tokkorti gara tokko oduun tahin dhaabbadhee warra dubbii kana dhaamsurraa ummata wajjin dhaabbannee wal beekna. Waan akkasiiti gaama yengadda dhufamu kana dhufnee nuyi gaa mootis jaalanneerra mootuwwaniinis waliin dhabnu waan hedduutti nu waammatanii ijoolleen kun ijoollee keenya warri as jiranii sodaataatuma ummanni kun ogguma laalle oduma sodaannu guyyaan macarrashii dhufanii manuma kiyya sheenanii mucaa kiyyatti qawwee qabanii itti garagashanii cinqanii waggaa kana mana keenya ture haadhi gaayyite alan bahee anatti illee qabanii maali wanni dhajaarsa maanguddoo biltsiginnaati ammas makalaakayaa keesseetta booda irratti asii mana hidhaana naqanii achiis gaa inuma na arrabsanii inuma na gaffa'uu fi caffii malee waan guddaan narra hin geenye kanarraa guyyaan
raayyaa ittisa biyya tana sheene nu jara gaa baqatanii bahee gale manatti. Oduma nu eeganii oduma je'anii baqatanii deemanii gaa baqatan rabbi nu sattare ajjeesaas jedhamee ture jedhame nama akkana jaarsolee hedduudhatu jira. Oromoo irraas hin jira, Amaaraffaa irraas hin jira, hundumarraa Hargobbaa kan jedhamus hin jira gosi tokko. Hundi keenyaa jira nu silaa akka ajjeefamu ajajamanii turanii egaa rabbi nu oolche. Offollee kanaan manatti galle. Qindoomina garee shororkeessaa TPLF fi shaneedhaan raawwateen qabeenyi hedduun manca'eera. Tajaajilli hawaasummaas guutummaa guutuutti dhaabbateera. Kanaanis hawaasichi rakkoo xiinsammuu bira darbee kisaaraa dinagdeef saaxilameera. Juntaan fi keessumattuu immoo ergamtuun isaadha shaniin bulchiinsa saba keenya irratti badii garaa garaati kan geessisanii. Badii keessa inni tokko qabeenya uummataadha. Kan hawaasni ittiin tajaajilamu qabeenya dhaabbilee mootummaati kan barbadeessanii. Dhaabbileen mootummaadha akka jirutti maashinarii gurguddaa irraa jalqabee hamma waraqaatti illee osoo nafin haala saniin saamicha irratti bobbaan kan taasifame. Garee biyya bushuudhaaf osoo hin taane biyya diiguudhaaf socho'u ta'uu hojiiwwan agarsiisan keessaa inni tokko isa kanadha. Kanaan haala kanaan badii guddaatu nurra gahe. Kana qofaa miti dhaabbileen dhuunfatis hoteelota gurguddaa irraa jalqabee hamma suuqii xixiqqootti wanti jiru saamameeti kan jiru. Akka waliigalatti godina keenya keessatti bulchiinsa saba keenya keessatti dhaabbileen mootummaa saamamaniiran kan dhuunfaa saamamaniirani. Kuni deemsa biyya diiguu keessatti gaheen isaadha olaanaadha. Dinagdee godina kanaadha guutuutti dhaabbateeti kan ture. Kan keenya qofa osoo hin taane kan asiin dura turaatan kan akka kaaba walloodha, kan akka kibba walloodha. Haaluma kanan rakkoo kana keessa kan turani. Dinagdee biyyaa keessatti gahee isaanii olaanaadha. Kanaaf sochiin dinagdee guutuma guutuutti akka dhaabbatu qabeenyin uummataa akka barbadaa'u uummannin gadirraa zeerorraa akka ka'u sochii godhameedha kan asittis nu mudate. Kanaaf sababa kanaan dinagdeen godina keenya baay'ee miidhamee jira. Inni lammaffaan kennaan tajaajila keessumattuu gama hawaasummaatiin fayyaa irratti rakkoon mudate qoricha jiru guutuu meeshaa jiru akka jirutti kan fe'ame wanta ta'eef kana wajjiniin hawaasni keenya tajaajila hawaasummaattis akka dhabu dinagdeedhaan qofa osoo hin taane hawaasummaan illee akka laamshahu hojii bal'aadha kan hojjetame. Kuni guutuun walitti dhufe godina keenya badii guddaan akka qaqqabu taasisee jira jechuudha. Murni maqaa Oromoo dhahachuun garee warra gumaa waliin qindaa'ee hawaasarraan miidhaa geessise kun maqaa saba guddaa balleessuuf kaayyeffatee akka ka'ee fi Oromummaa xiqqeessuuf kan deeman ta'utu himama. Sabni kun saba guddaadha. Saba Itoophiyaa ijaaruu keessatti saba gahee guddaa qabudha. Sabaaf sablammoota Itoophiyaa wajjiniin Itoophiyaa ijaaruu, Itoophiyaa dhaabuu, biyya of dandeesse, biyya kaaniif fakkeenya taatu ijaaruu keessatti saba gahee guddaa qabudha. Yeroo kanatti immoo gahee dabalataa aangoon saba kana harka kan jirus keessumattuu ministeera muummee irraa jalqabee wanti jiru harka saba kanaa kan jirus wanta ta'eef ergama dabalataadha saba qabudha. Kana wajjiniin wal qabatee rakkoon biyya kana keessatti uumamu akka waliigalatti uummata keenya kan miidhudha. Keessumattuu immoo nu keessatti qaamota ergamtuu shanee ta'an kan boodiin isaanii yoggaa ilaalame sabummaa Oromummaa illee kan hin qabne
kan saba garaagaraa ta'an garuummoo kan afaan beekan kan as keessa jiraataa turan yakka garaagaraa hojjetanii kan as keessaa bahanii turan maqaa Oromoo fidatanii maqaa Oromootiin Oromoon akka cabu Itoophiyaan akka diigamtu qaamni godhe maqaa saba kanaa kan qabates waan ta'eef juunta wajjiniin qaama baarangaaraa kan kaleessa ijoollee qaqqaalii saba kanaadha kan ajjeesaa ture kan biyya ari'aa ture siyaasa keessatti akka hirmaannaa hin qabaanne kan taasisaa ture akkasumas akka dhashine kan gochaatii turee fi lafa jalatti sabni kun maqaa siyaasaa akka hin kaasne maqaa mirgadha akka hin kaasne dhimma mirgaa dhimma sabummaa dhimma eenyummaadha akka hin kaasne lafa jalatti dukkana keessatti qaama hidhaa ture wajjiniin ta'e rakkoo akkasii uumuudhaaf sochii godha keessatti maqaan saba kanaa dhahamuu isaatiin cabeensiin hawaasa keenyatti dhagahamee jira qalbiin nama cabee jira kana wajjiniin badiin silasii kaases maqaa keenya qaamni qabu kan wajjiniin jiru ta'uu wajjiniin wal qabate haala kanaan uummata keenyatti walloo qaama kana ofirraa deebisuu keessatti saba keenya boonsuu keessatti Itoophiyaa eeguu keessatti Itoophiyaan akka hin diigamne gochuu keessatti gahee taphatuu qabu guutuma guututti dhibbantaa dhibba akka hin taphanne gochuu keessatti samba ta'e kan wanni qabu wanta ta'eef dhiibbaa kan qabu wanta turaateef qaamni karaa fallatiin qaama baarangaaraa wajjiniin hirmaate qaama maqaa saba kanaa qabatee garuummoo booddeen isaadhaa sababa garaagaraatiin naannawa kana qubate kan deemsa keessatti immoo kan yakka garaagaraa hojjetee bosonatti galee mootummaan yakkaan isaan barbaadaa ture sababa kanaan sababa yakkaan barbaadamaniin naannawa kanaa badanii qaamota turanii fi qaamota muraasa naannoo kanatti asii achi jechaatti jiraataa turan wajjiniin qindoomii kan uumamedha. Yeroo ammaa uummanni Oromoo bal'aan Oromiyaa bal'oo keessa jiraatu waan qabuun utubee hawaasa Oromummaaf qofayyuu gidiraa meeqa argaa jiraachaa turee fi ammas gidiraan irraa hin salphanneef siifan jira yeroon itti jedhan amma yeroon itti Oromummaan Oromoof qorsa ta'uu itti mul'isan amma.